بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ثالثا، أن يجتنب المعتكف ما لا يعنيه من الأقوال والأعمال. Namni i'tikaafa taa'a jedhe tokko gochaa fi jecha isa hin dhimmisiifne, waan cinqaa itti hin qabne irraa fagaatuu qaba. Duraanuu Islaamni waan isaan fayyanne, diinaa duniyatti bu'aa isaan qabne irraa hin fagaataa, keessattuu eega Rabbii jedhee masjidatti galee maa laa ya'nii dhiisuu qaba, waan isa hin dhimmisiifne. Hadiisa Abii Hureyraa: Min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa ya'niih. Tolinna isliminnaa namtichaatirraayyi waan isa hin dhimmisiifne dhiisuun, hadiifni Rasuulli je'a. Hadiisa Ibnu Maajah ka Tirmidhii wa sahahu al-Albaaniy. Wakadhalika ala al-mu'takifi an yabta'ida an kathrati al-kalaami biduuni faa'ida. Akkasuma namni i'tikaafa taa'u tokko haasawa irraa fagaatu, bu'aa wayiitiin ala. Haasawa diinattillee duniyattillee bu'aa isaa hin qabne, kuun asiin bayee, kuun asiin bu'ee, tun tana taatee, sun san taatee, haa dhiisu. Maal bu'aan isaa? Kanaaf masjidatti gale? Haasawaaf gale? فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Namni Rabbiif guyyaan boodaa in dhufa jedhee dhugo'oomse waan dhugaa tokko haa jedhu yookaa haa cal'isu jedha. Yookaanuu akkasi. Har'a ammoo eega ibaada'aaf masjidatti gale wanni inni haasawu maali? Rawaahu al-Bukhaari wa Muslim. Wa qaala Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallahu anhu: Man kasura kalaamuhu kasura saqaxuh. Namni haasofni isaa baay'ate kufaatii isaattu baay'ataa jedha. Kufaatii baay'ata jechuun haasawa isaa kana keessatti kufa, hin dogongora. Waman kasura saqaxuhu, namni kufaatiin isaa baay'ate, qalla hayaa'uhu, qaanfannaa isaa, saala isaattu diqqaata jedha. Waman qalla hayaa'uhu, namni immoo waa qaanfanni isaa diqqaate, qalla wara'uhu, sodaa inni Rabbiin sodaatu diqqaata. Waman qalla wara'uhu maata qalbuhu, namni sodaan inni Rabbi sodaatu diqqaate immoo onne du'a. Wa inna abada alquluubi ila Allaahi alqalbu alqaasi, irra fokkuun, irra fagoon onneedhaa rahmata Rabbii kennaatirraa qalbii goggoydu. Qalbii goydi, qalbiin rahmata Rabbiitirraa fagaattu. Kanaaf haasawa hin baay'isinii jechuu. Namni itikaafa taa'u tokko zikrii haa baay'isu, yoo dadhabe haa rafu. Eegasii Qur'aana qara'a jechuun niyyaa Qur'aana heger qara'aatiin, zikrii godhaatiin, du'aa'ii kadhadhaatiin, istigfaara godhaatiin yoo rafe, hammaan inni aadaaf rafu kunuu ibaadaa isaa taya. Hin haasayin nama itikaafa jiru waliin. Raabi'an, an yajtaniba al-mu'takifu al-ma'aasiya wal-dhunuuba wal-aathaam. Namni masjida keessatti itikaafa taa'e tokko ma'asiyaa irraa fagaatuu qaba. Ma'asiyaa dalaguuf masjidatti hin galan. Wa an yabta'ida anil miraa, moroma irraa haa fagaatu, nama hin moromin. Kaanii kaan waliin hin iyyin. Wa fuhshil kalaam, haasawa badduu, waan namni saalfatu hin haasayin. Nama hin hamatin. Addaan nama hin cirin. Wa an yatuuba ila Allaahi ta'aalaa tawbatan nasuuha, faallaa sanii qulqulluu tawba'aa gara Rabbiititti deebi'uu qaba. Wanni inni masjidatti galeef jaalala Rabbii barbaadu. Maali ree wanni inni haasawuuf masjida keessa taa'e? Wanni inni nama hamatuuf, ka inni nama addaan ciruuf maali? Fa'in waqa'a al-mu'takifu fil ghiibati wan namiimati wa nahwihimaa, namni itikaafa taa'u tokko yoo hama keessa seene, yoo cirxee keessa seene, yoo ma'siyaa keessa seene, in ma'sitaaya sawaaba isaattu jalaa ir'ata malee, jumhuurri ulamaa'a i'tikaafni isaa hin baduu jedhaniin. Maalikiyyoonni immoo i'tikaafnuu hin badaa jedhan. Namni ma'siyaa gugurdoo tana keessatti argame i'tikaafni isaatu hin herreegamu jedhan. Khaamisan, allaa yattakhidha al-mu'takifu i'tikaafahu fil masjid. Shanaffaan, namni i'tikaafa masjida keessa taa'u tokko carraa wal qunnamtii waahila ufii hin godhatin i'tikaafa. Duraan ebaluu kana wal hin argannuuni, yeroon nu wal argannuun ji'a Ramadaanaati, wayta kana isaan wal argadhaa jechuuf masjidatti hin galin. Jalaa wal ga'uuf, haasawa duniyaatiif, walaw fil mubaahaati, osoo waan san keessa haraamnillee, wanni namarratti hin herreegamne ka namaan herreegamnellee osoo tahee, haasawaaf bakka yeroo carraa haasawaaf itti fayyadaman hin godhatinii. Fa'inna gaayatal i'tikaafi, faayidaa i'tikaafaatu Rabbiin adda bahu, duniyarraa fagaatu. Qalbii tee ibaadaa qulqulleessu. Yoo ka haasawaa qulqulleessitu taate, maal ibaadaa qulqulleessite ree qalbii tee naa? Duniyaaf haasawuu fi waayila keetiin wal ga'uuf asitti argamte jechuu jedhamta. سادسا أن يجتنب المعتكف المبالغة في استعمال الهاتف المحمول. Jahaffaan, namni itikaafa taa'u tokko akka zamana keennaa kana jawwaala mobaayila isaatitti fayyadama likkiin dabarsin, haajan ala olillee gadillee bilbilee i'tikaafafaa taa'a jedhee namatti himu, osoo danda'ame haa dhoysu. Osoo namnuu itti bilbile ani i'tikaafa taa'a jechuun, wanni kun ibaadaadha, na argi na dhagayi harkaa taya, bilbilan baay'isin. فبعض المعتكفين يضيع أوقاتا كثيرة. Namni gariin i'tikaafa taa'a jedheetu olillee gadillee bilbilaa, yeroon isaa bilbilumaan harkaa miidhamti. Ufii i'tikaafatti jira, ufii ammoo yeroon isaa i'tikaafan harkaa baddi. Yoom ibaadaa godha? Yoom Qur'aana qara'a? Yoom du'aa'ii kadhata? Yoom zikrii godha? Yoom istigfaara godha? Yoom tawbaa godha? Maa kanaan taphata? Yoo danda'ame bultii kurnan i'tikaafa taa'u kana mobaayila isaa wayta haajan giddoon hamaan itti argame malee cufu yookaan saamita irra kaa'u, cal'isiisu. سابعا ألا يضيع المعتكف أوقاته في النوم الزائد عن القدر المطلوب. Eega ibaadaaf masjida taa'a jedhe, ammallee hambaa hirribaatirraa haa fagaatu. Wayta mara halkanillee guyyallee hirribumaan yeroo isaa balleessu. Maal hirribaaf masjida dhufe? Bakka rafu dhabe, ibaadaaf dhufe. Maallee hirribni likkii olii kun maalin? Wanni inni dhufeef Qur'aana qara'u. فإن المعتكف لم يترك بيته وأهله وربما أولاده لينام في المسجد. Namni itikaafa taa'u tokko mana ofii, warra isaa, ijoollee faa yoo qabaate, wanni inni dhiiseef hirribaaf biraan ba'an, ibaadaaf biraa ba'e. Jarallee kadhatuuf, ufillee kadhatuuf. Yoo ka hirribaan yeroo isaa balleessu ta'e, yoom warra isaatii fi nafsee ufiitii fi ilmaan ufiitilleef kadhatuu danda'ane? ثامنا ألا يبالغ المعتكف في ترتيبات الطعام والشراب في اعتكافه. Hirrigaa ol hin godhin. Ammallee namtichi itikaafa taa'u tokko nyaata isaa baay'inati kaan illee fide, foon isa fida, paastii isa fida, maalii isa fida, kana gamaa gamanaa waan dhuguu fi waan nyaatu baay'isee, yookaan namni hedduu tahee kana walirratti guuranii garaan isaa qormee eegas jechiittanu, yookaan hirribaa yeroo isaa balleessu. وأن يزهد في ذلك. Nyaatuma san keessattuu likkitti nyaatuu qaba, gabaabsuu qaba. Bultii kurnan kana eega itikaafa taa'a jedhe gabaabsuu qaba. لأن الاعتكاف لم يشرع لذلك. Itikaafni nyaata gosa adda addaa haa nyaataniif karaan godhamne, ibaadaaf karaa godhamne. Yoo ufumaafuyyuu nyaata gosa adda addaa ka baay'ifatu ta'e, yookaan warra waliin itikaafa taa'an kana waliin nyaata gosa adda addaa yoo ka baay'ifatan ta'e akkamre? وبعض المعتكفين ربما يكون همه ماذا سيأكل ويشرب في الفطور والسحور. Yaanni nama garii, namni qalbiin isaa dar'ee maalin cinqamaayyu? Maalin lulluuqadha? Maalin obboradha? Haga xaa'an rakkatu ol saniin rakkata. Kun ammoo adutti gadi bahee aduu ho'ifadhaan cinqama. Akka waan hidhaa wahii keessa jiru. Ufii niyyatee dhufe. Ibaada isarraa eeggama, zikri isarraa eeggama, Qur'aana qara'uu isarraa eeggama, Rabbii isaa kadhatu isarraa eeggama. Maali wanni waan biraatiif inni cinqamuuf ree? Nyaata fa'aaf cinqamaa? تاسعا أن يحافظ المعتكف على نظافة المسجد. Nyaata keessatti haa nyaatu, dhugaatii keessatti haa dhugu, i'tikaafa taa'a eega jenne, namni i'tikaafa taa'u tokko qulqullina masjidaa eeguu qaba. ربما ترك بعض المعتكفين مخلفاتهم دون تنظيف. Nyaata nyaatan yoo waa of jalan buusin, sufraa wayi, saleenii wayi, bakka itti nyaatan san irratti waatu bu'a. Waan bu'e san achirratti ka yoo dhiisan ta'e macsiyaa namarratti ta'a. Akkuma masjida keessa waan masjidaan hin malle, balfa, waan huura gabbaasuun sawaaba qabu keessatti buusulleen akkas. المخاط في المسجد خطيئة jedhanii miree nabiin kenna. Tuftoo yookiin akkitaan masjida keessaa dogongoraa jedhan. Kun hin ayyamamu, kanarrallee eeggatuu qaba. Afaan isaa qulqulluu ta'u, wanni inni irra ciisu. Uffanni isaa qulqulluu ta'u, ka halkan uffatu. Meeshaan inni irraa waa nyaatu sun ka huura alaa guuree ol seensisee masjida keessatti gadi buusu akka hin taane ta'uu eeggatuu qabaa namni i'tikaafa taa'u tokko kun naamusa isarraa eeggamu. Aashiran allaa yufrixa almu'takifu fi huquuqi ahlihi wa awlaadihi. Kurnaffaan namni i'tikaafa taa'u tokko carraa niitii jalaa dheessuun godhatin i'tikaafa isaa. Carraa ilmaan isaa jalaa dheessuun godhatin i'tikaafa isaa. Maali? I'tikaafa keessatti waciin hin gaafatani. Ka torbanii, ka waggaa uffata, qaayni isii narraa hafa, kana kennii san dhiisiin narraa hafa, yoo jalaa achitti dheesse hoo jechuun tahin haqa warraa guutee, eega haqa warraa guutee i'tikaafa galuu qaba. Haqa warraa balleessu'uuf bakka itti dheessan ta'uu hin qabu masjidni Rabbii. Fa inna ba'da annaasi yamkuthu fii mu'taqitihi fii mu'takafihi wa rubbamaa yatruku ahlahu wa awlaadahu biduuni i'taa'ihim huquuqahum min al-ma'aakili wal mashaarib. Namni gariin maal godha? Anaa isinillee Rabbi irraa haa eegu. Warra isaati, ilmaan isaati haqa jaraan eegu, nyaatarraa, dhugaatirraa, uffatarraa, haajaa bu'uuraa isaan itti haajaman irraan guutuufi i'tikaafa isaa maal godha? Bakka jara jalaa itti baqatu godha, bakka jara jalaa itti dheessu san godha. Miti akkas hin godhan, guuteefi godha. Yoo inni achii deemuun warri isaa ka beela'u ta'e, ilmaan isaa ka beeloftu ta'e, haadhaaf abbaan isaa kufaan sababa inni i'tikaafa taa'uutiin ka miidhaman ta'e, hin eyyamamuuyyu. Sun waajiba. Haadha abbaa, niitii ilmaan qallabuun waajiba. I'tikaafni sunna. Waajibaa jedhan waajiba balleessanii sunnaa tolchaniire. Dura sun guutamuu qaba. Namni waan akkasii haajaa bu'uuraa warra isaatiif haadha abbaa isaatii nama nafaqaan isa eeggatu hin guutin i'tikaafaanuu wanni inni cinqamu hin jiru. Sunuu ibaadaadha sanuma haa dalagu. Sunuu sawaaba. Sunuu waan guddaa isarraayyuu argata sanuma haa dalagu. وخلاصة القول إن الاعتكاف فرصة عظيمة لتربية النفس Mata gala dubbiidha dubbii dheeresse i'tikaafa jechuun carraa ittiin lubbuu ufii qulqulleessan yeroo lubbuu ufii duniyarraa achi citan ka fedhii lubbuutirraa achi gara galanii isin shaagalamuu bittaa gurgurtaa ol qabuu gad qabuu irraa bayan walkhalwati billaahi tabaaraka wa ta'aalaa wayta Rabbii ufiitin adda bayanii maqatanii yaa Rabbi tanallee naa tahi tanallee naa guuti tanallee naa guuti tana narraa deebisi wayta jedhanii Rabbii ufii kadhatani wal-iktaari min axaa'aati wal a'maali saalihah yeroo xaa'aa baay'isani Xaa'aa, ka gochaa, ka jechaa, yeroo baay'isan, wayta ammallee tawbaa qulqulluu Rabbii ufiititti deebi'an. Yeroo ammallee Laylatal Qadriin, yaa Rabbi thawaaba guddicha ati ummata Muhammadii kennite san keessa na oolchi jedhanii Rabbii ufii kadhatan. Falyaarif kullu muslimin gaayata ibaadati al-i'tikaaf, haa beeku namni Islaamaa marrinuu, ka dhiirallee ka dubartillee, Bu'aan i'tikaafaa maali jechuu. Dubartilleen hin teetti. Dubartiin masjida jamaa'aa keessallee yoo teette hin dandeetti. Mana ufiillee yoo teette hin dandeette dubartiin. Maaliif jum'aan isirratti dirqama waan hin taaneef jamaa'aa waan isirratti dirqama hin taaneef hin dandeetti waan ta'eef isiilleen hin teetti. Wanni taa'aniif ammoo bu'aan kana. Rabbii ufi kadhatan duniyaan na jijjiiri, diinan na jijjiiri, ilmaanin na jijjiiri, yaada an yaade naa guuti, nagaya naa kenni, ar'allee borullee waan gaarii naa kenni, azaaba kee jalaa na baasi jechuu Rabbii ufii kadhatan. Rabbi namaa qeebala, namarraa dhagaya. Yoo bultii kurnan kana ka danda'amee teennu tahe Laylatal Qadrii Rasuulli jedhan sanillee as keessatti argatuu dandeenna osoo nu Qur'aana qaraanu, osoo nu zikrii goonu, osoo nu Rabbiin kadhannu yoo ka argamu tahe qiraatiin nu halkan san Qur'aana qaraane qiraatii Qur'aanaa ji'a 1000 nuu caala umriin keennaa achi hin gahu. Salaata sunnaa taraawiha irraa jalqabee yookaa sunnaa muxlaqaa halkan san keessa yoo as turree asitti ibaadaa goonu ta'e sunnaa muxlaqaa nu waggaa saddeettamii wah ka umriin keennaa achi hin geenne goone sanii ol nuu caala. Maarree kanaaf namni Rabbiin isa dandeessise naamusa isaa kana eegee yoo halkan kana ka dhaabatu tahe Rabbii isaatirraa in argata. Inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. Rabbiin keenya nama gaarii dalage yoo abbaan balleesse malee nama jalaan balleessu waan ta'eef in milkaaya, in argata insha Allahu ta'ala. Aadaabni isallee ahkaamni isallee kana fakkaata. Anallee isinillee nama gaarii dhagahee waan bareeda dhagahee irraa gaaritti hordofu Rabbi nu haa taasisu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhiina yataqabbalu Allahu minhum siyaamahum wa qiyaamahum wa salaatahum wa du'aa'ahum wa saaliha a'maalihim wa an yaktuba lana ajra laylatil qadr. Allahumma aamiin. Anallee isinillee gaarii dalayne Rabbi nurraa haa jaalatu. Laylatal qadriin nama qunnamu Rabbiin keenna nu haa godhu. Akkasuma itikaafa keenna nama itikaafa taa'uu niyyateef Thawaaba guddaa himame kana nama argatu Rabbiin keenna nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.